Mustafaan sii ta'eetuma jaalattee bakka namummaa isaa waa hundumaa laaltee heeruma murteessite moo? Aywa, okay. Akkam? Egaa. Siituma simaa ta'e? Akka namummaan maka baree silaa bineensaa nama malee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaa isin bira haa ga'u isin jecha, akkuma agartan yeroo lammaffaatiif har'as gorfaa Musaa yookaan maktaba Mustafaatti argamaa jiru. Har'as maaltu si fide yoo kanaan jettan taate, akkuma beekamu guyyaan har'aa guyyaa mawlidaati. Asumaanuu warroonni mawlida kabajattan baga isiniin gahe. Nuti warroonni biyya kana keessatti argamnu akka dawlaatitti waan kabajamuuf daraartuu Mustafaa irratti dawwaltee silkii jalaa hin kaasne, ana irratti dawwalteet ni dhufaa jira naan jennaan, kootu Mustafaan hin jiru jedheeni hin dhufa naan jette. Haga isiin dhuftutti yaada tokko piraankii takkan irratti hojjedha jedhee kaameraa kiyya qopheeffadhee isii eegaa jira. Maal jettee irratti hojjetta yoo kanaan jettan taate, Mustafaan akkuma beekamu samoonii kana isii hin fuudhaa si fuudhadheeni haasawa akkasii wajjin haasayaa jiranii siif hin ta'u. Mustafaan tana durallee namoota hedduu yoo xiqqaate shamarran 4 hanga 5 wajjin haasa'e, ji'a 2 ji'a 3 wajjin haasa'e, eega haasawa keessa seensisee jedhee irraa adda bayaa jedheeni waan akkasii san itti hima. Yoo isin eshinaan jette piraankiin jedhuuni, yoo isin nadidde ammoo piraankii jedhaani. Hanga dhuma qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa kan godhe. Walii ballamnatti irra barara ala gabboof. Okay, maashaallah, bareedu. Baga dhuftee jetteemi. Laan teenya dhaabbachuutti hin jira. Taa'uutti hin jira kana. Eeyyee, baga dhufte. Asoo viidiyoo xiqqoo si waraabaa dhufte. Viidiyoo maalii waraabda? TikTokaa gabaabduu akkana waraabaa. Eega dhufte asumaan. Tamam, baay'ee Viidiyoon bareeda. kun baay'ee waa hedduudhaaf barbaachisaadha. Ammas ragaa waa hedduutiif. Maal? Kuni. Maal irraa haasa'aa jirta ree? Wanta irraa haasa'u. Simarraa haasa'e, simarraa haasa'e. Eega dhufte bakka dura jechuun yaani waan biraa haasa'aa jira. Egaa dhufte dammoota simarraa haasa'aa duras bakka xiqqoo siin jira, haajaa sirraa qabaa sirra haasa'uuf si faana jechuudha. Egaa dhufte ammoo kanuma gara kan kee jijjiira. Maal godha, kaameraa dhaabee gara wannaa. Laati halas waraabbadhu, rakkoon qabu. Miti. Hayyee, maaltu jira? Nagee Allah. Haarofti. Mustafaan eessa ba'e silaa? Mustafaa xiqqoo dura mo'annu faayoo dawwalta achi deemna fakkaata, isii bira deemeera. Faayoo? Faayoo bira deemeera. Sitti himne? Laa, natti hin himne. Amma qoy, ani walumaa galatti kaameraan xiqqoo ture illee jammarsiiseedhi. Daqiiqaa irratti hundaa'edha. Ati Mustafaan si akkam haasaa maal maal jirta, maal haasaa hartan? Mustafaan si ta'eetuma jaalattee bakka namummaa isaa waa hundumaa laaltee heeruma murteessite moo? Aywa, okay. Akkam? Egaa. Siituma simaa ta'e? Akka namummaan maka baree silaa bineensaa nama malee. Laa jechuun amma fakkeenyaaf Mustafaan yoo beektee ji'oota 4 5 fa'aa dura jechuudha. Nasiimaa si fuudhadhee ji'a 2 akkas wajjin haasa'ee, egaa haasawa keessa si seensisee yookaan jaalallee qabsiisee dheebutuu barra deebiin beektaa. Akkasuma sabboontu illee. Nin beeku. Sabboontu duratti akka wayiitu jedhamettiin biraas sahillee akkasuma wajjin haasa'ee gate. Yaani walumaa galatti Mustafaan amma sii taatee yaadde ati kana osoo. Lamma isaan dhiiseemi. Ani naatee anaan namummaa sanitti deebisee namummaa hin qabaannes. Si nama deebisa. Akkamitti yaadde fakkeenyaaf ati akkuma jara gate sin nagataa jettanii yaaddu waan kana? Hin yaaddu waan ofitti amantii qabuuf nama. Laa ta'u laa, dubbi dhugaa dhugaa dubbadhu ka. Fakkeenyaaf amma kaameraa si waraabaa jira illee, hordoftoota dura taa'u jirta, waanuma si fakkaate dhugaa dhugaa dubbadhu. Mustafaan fakkeenyaaf namni nama tokko gate. Mustafaa hin ta'in, dhaggeeffadhu, osoo Mustafaa hin ta'in namni tokko yoo amantii fi qabaate nama dhiisi bineensa alaatu nuu wal ta'a. Kana dhaggeeffadhu, walumaa galatti as gabaabaa warri biyyaallee yeroo hedduun adda dawwalanii dawwalanii waan isaan itti masii galee Mustafaan ammas waan si sobe baay'ee jira. Mustafaan maallaqa qabaa siin jedhee siin ture hin beekaa, waan akkasiisan maallaqa qabaa warri kennas ta'aa jira, waan akkas akkasiisaniin si sobe. Mustafaan maallaqa takka hin qabu, dhaggeeffadhu. Kana adii ani. Dhaggeeffadhu. Mustafaan maallaqa takka illee hin qabu. Asla warri biyyaatu achi as dawwalanii as daana godha. Anta mooto kana hinaaffaa keessan hin qabu, yoo illee fuutan anaa rakkoon qabu, obboleessa kee irratti ni naafu ittuma gammada malee jechuudha. Garuu warri biyyaa naa dawwalanii as daana godhaa jiran, mi'atti miskiina san akka karaa irratti hin ganne, akka taawwanitti akka hin boochifne itti himee, yoo deddeetti deemte dammoota si mirga sitti naan jedhan. Sababa warra akkas naan jedheef dhufee waan kana keessa seenee malee waan kana keessa illee seenuu hin barbaadu. Haala ani duraan si onni waan naan jee si garteemi, aadii Mustafaan barbaadu malee horii isaan barbaanne. Bara Mustafaa waa lama dhabee bara. Horii hin qabu, namummaas hin qabu. Osoo namummaa qabaate fakkeenyaaf namni takka gatuun akka lama gatuun akka sadaffaa gatee afuraffaas dhufeera. Laa, horii isa anaa qaba, rakkoo hin qabu, namummaa isa anaaf itti deebise, yoo inni namummaa hin qabaanne anaan nama isa godha. Wariin wariin lama laaka fakkeenyaaf yoo horii hin qabaanne, dhaggeeffadhu, wariin lamaati waan beekuu qabdu, wariin lama. Fakkeenyaaf horii hin qabu, maallaqa hin qabu, dalaga nama dalagatu jira kan maallaqa illee hin qabne. Inni maallaqa hin qabu, hin dalagu, hidaan namaa yoo xiqqaate doolaara meeqa irra jira Mustafaa jechuudha biyyarraa fi as keessatti illee. Waan yoo liqii namoota ni fuudha. Yoon qabaannetti. Maa fayyaa qabaan hin dalagatu? Yoo anillee kafaluu hin dandeenye wajjin dalayneetiti akkasitti irraa kafala. Siit irraa kafala. San malattis maal obboleessummaan akkanatti haasita. An haasitummaa mi darsii himee jira. Ani obbolummaa sitti himaa jira. Obboleessi yoo waan akkanaa jee jiraate. Ila ani badii obboleessi kiyya sitti himaadha malee naafaa jidduu keessanii waa qabu waa qabaadheeti miti. Garuu dammoo warri biyyarraa naa dawwalanii halkanii guyyaa mi'attii san irraa gorsi haaki mi'attii miskiina san akka karaa irratti nambisne borusiitu booya. Mumkin boru boo dandeessa kanaafuu gaafa san dammootu warra sani anaa maqaan baduun hin hafu. Kanaaf sitti himaadha malee waan na galchee hin qabu feetu wajjin deemte dhiifte arguu jirtaa jechuudha nama sitti himaa. Obboleessi yoo kijibee jiraate obboleessi kijumaadha amma kijibaan yoo nama waliif fidde waan qabu laakiin immoo waan akkana tana haasawite isa Bara nama ragaa sin qaba bara jechuun ragaa gamtaa na kijibsi fakkeenyaaf yoo hin kijibde illee muluun amanuu dadhabde waan xiqqoo takka ragaan qaba fakkeenyaaf Mustafaan baalagee ta'uu isaa namu yoo soba ol kaasee sitti himaan jiru. Dhiira hundaa Ragaan xiqqoo nan qabu dhageeffadhu tana dura fakkeenya nama meeqa wajjin haasee sanatu hin beekta. Adi gaasan jaalatanii waliin nasiibni hin taane adda ba'an. Ayyee. Anis yoon hin jaaladhe laakiin nasiibni rabbi waliin nuun qoodin adda baane rakkoo tokko hin qabu. San nasiibni Maa ati dhiistee dhiira akka kan keetii kan waan boru mudata. Waan boru mudata. Namni tokko qorrasuu hin danda'u. Ayyee dhageeffadhu ammas gabaabaa si hima. Gaafa inni rakkoo wayiitti si gatee jechuudha yookaan ilmoo walirraa argatanii karaarra si gatee si biraa deeme maqaa warra kennaallee hin balleessin asitti illee obboleessa isaatti asirra jettee ana maqaa nan dhahini. Ammoo si dhaama jechuudhaan waan akkana keessa. Ani maqaa hattus asii dura asin dhahina nama si dhaha egaa waan akkana amma reefu irbaadha amma bar irbaa jirtanii. Sirratti hin qara'u. Dhageeffadhu amma irbaa jirtanii ati inni illee jechuudha amma haga haara'ummaa kana homaa namnuu nama sirriitti hin fakkaatu. Garuu gaafa rakkoo keessa seente san anaa as jiru miti warra biyyaatu waamuu dandeessa si galee. Kanaafuu warra kennallee maqaan balleeffeen yoo irraa gorta ammuma irraa gori ilaaladhu mucaan badaadha badaadha. Laa ani Mustafaa wanni isa jaaladhe ammas maqaa isaa isa balleessuuf. Wanni wanni isa jaaladhe hayyames wal fuudhadhaan mus isa bal maqaa isaa balleessu warra isaanii xurreessuuf miti. Kan hin jaaladhe jaaladhe yoo nasiibni waliin nu qoodde wal fuudhee waliin qoodinis qaddara laani hundinuu rabbi harka jirti. Sammalattuu wanni hawaan akkanaa obboleessa keetirraa haasa'uun siif hin tolu. An bar dubbii dhugaa sitti maara. Dubbii dhugaa maashaallah dhuga fakkaatti. Dhufteetuma jaalallee isaatiin intala wal fuudhu deemtan waliin fuudhin haala ragaan qaba daawwattootaas ilaalu jira jechaadha. Haala dhageeffadhu viidiyoo kana xiqqaate nama hedduu miidiyaa irra ilaala waan ta'eef ragaadha viidiyoon kun boru na gargaara yoo boru rakkoo keessa seentanii akka tasaa kaawwanna taatan taate viidiyoo kana ragaa fidan saniif sooraa baasile si galee. Boru rakkoon takka dhufte taanaan waan takka irraa haasa'uu dandeettu viidiyoon kun jira. Laa sanis rakkoo takka keessa sinna kuma yaadin. Mustafaas immoo liqii liqeeffattes anarraa kafala tan qabnees itti dalagannee waliin finnaan namummaa isaatis namummaa ni qaba. Okay yoo akkas taate dhageeffadhu. Maallaqa isaa irraa kafali kan idaa namni irraa qabu sani. Irraa kafali dhageeffadhu irraa kafali maallaqa fuudhii itti kenni boru gaafanis nyaatee qullatti mana duwwaa keessatti gatee deeme. Oo maallaqa kiyyatti ol baatee hin boo'in. Laa hin boo'u. Jechuun amma bara osoo ana bichaa wajjin haasayaa raatte rakkoo hin qabu hin boo'u rakkoo qabu ana jaalate dalagee wajjin kafalaa jettee namarra haasaa jirta namni si qarqaaru illee hin jiru. Namni rakkate gaafa tokko gabba'ee namni akkana nama dhuunfaatii akkana na godhe jettee hawaasa himachuu dandeetta hawaasni si qarqaaruu danda'a amma immoo hawaasa afoo teettee Mustafaa ana jaalate maa si galchee anaan jechaa jirta. Aywa sanuu bar waan dubbii amma silaa namni biraa afaan namni hambaa afaan natti hime eewa dhugaadhaaf na jiranii. Namaan baattu keessa isaa beekamu namaan baattu keessa isaa beekamu ana obboleessaatu keessa isaa beeka sila. Obboleessi obboleessi waan akkana tana naa sooree obboleessa irraa. Laa ati akka yaaddutti nama raasaatu keessa isaa beekamu ana keessa isaa beeka. Ati maal beektu yookiin obboleeyyanis tokko tokko ni jira haasidummaa nama akka obboleessi kiyya kun narra nagaan hin jiraanne akka obboleessi kiyya kun naa waliin taane jaanii namni yaadu hedduudha. Dogongoro osoo nama raasaa taate mumkin isin lamaan hinaafee yookaan si jaalattee sirra qabamee isaan adda si baasee ofiisa jaalachuu barbaadadha. Nama immoo obboleessi kiyya adda si baasee si jaalachuu waan akkana si taasaa. Laa osoo ni jaalachuuf hin ta'in yaani amma fajaa asii dura naafattis qaamaan wal argine wal dubbisnee hin jirru. Yaani beekummaan akkasiis naaf sigitti hin jiru salaam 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 lillaa yaani nama wal dubbisne malee qaamaan wal argine way beena arruma bakkitti gisee na argite arrumatti waan akkanaa tana haasa'ite ani maalitti hin fudhadhu. An bara duraa lakkoofsa kan keellee hin qabu sitti himuudhaaf dhugaa rabbi dubbachuudhaaf warri maatiin jechuudha halkanii guyyaa na dabalana dhallee itti himtee ittiin himne boruutti himu. Borullee deebisanii itti himtee naan jedhan osoo akkas jedhu lafarra harkisaa ture dhaan dammootu moolita sababeeffachuudhaaf asi argame atillee akkuma isaan dhufte. Sababa isaaniitti gisee ati dawwalteetti kootu wanti siin jedheef hajaa tana keessa si baachuudhaaf malee ani itti mo'annaadheen dhufne. Allah muhimma hasal khair. Walumaa galatti Mustafaa gidduu sin naqu. Ana naguumi? No. Warra Itti deema. kasee baga. Harka isinidha. Haruusa waan godhachuu heddan. Isin gargaara. Yaani nun gargaaree maal fakkaata? Fadhu. Sagalee isaa ka waraabadheen qaba. Sagalee WhatsApp wajjin haasofne xiqqoo telefoona kiyya dhaamaadha. Maal naan jedhe beektaa yaa kee billaalee ka dhiise waan akkanaa jenna yaa kee hagama silaa nuu ji'a 3 guddatte ji'a 4 waan akkasii ta'a. Akkasitti hin jiraanna wajjin naan jedhe. Sagalee dhaggeeffachiisuu danda'a sagalee silkiin dhaamaadha. Baakenya yoo sagalee waraabbattee innillee akkana jee ture garteemi sagalee sana dhageessisaa telefoona adii shaanarra kaayu. Telefoona si dhageessisa rakkoon qabu. Na dhageessisi gisee sanitti yoo inni dhugaadhaan immoo waan akkanaa kana yaadee asuma yoo inni dhugaadhaan waan akkanaa kana yaadee jiraate anaaf beeka. Maal beekta? Hojii isaa anaaf beeka gisee sanaa qotoree isaatti hima. Jechuun yoo sagalee isaa dhageetteen kutta. Hin La dhaabbatu jechuudha. tokkottiin isaati miti naaf isaa wal beeka. Si gatee si biraa deemuu deema. Ati dammootu achi fafoo bal'istee waa ofirraa yaadduu na fakkaata. Dhaggeeffadhu sobaa keenya ati akkan seema laakiin gorsa akkanaatti yoo ganaafillee gartee minna matalan naafi Mustafaan oddo baanee jaalallee isaatti warri keenya akkana haasawee Mustafaan akkana akkanatti waan akkana akkatti haasawine sammuratti sillaallee fokkotaadha. Maaliin? Sillaallee fokkota haasawaa akkana kana Bara haasawaa. dubbii dhugaadha dubbiin dhugaa dhuguma nama tokko tokko biraan ni fokkatti. Dhugaas ni fakkaatti maashaallah. Sammaltiin silaa wallaa irra namni biraa akkana taa'ee Mustafaan jecha akkanaa jeeni naa hojii isaa isa agarsiisa bas siin taate maaliin godhagaa. Hanga Mustafaa kabajuuf waan ati obboleessa Mustafaa taateef hanga kanaaf caljee taa'ee si dhageeffachuu jira. Sanumaafuu dhageeffadhu akkaan ani as dhufillee Mustafatti hin himin. Sammalatti nama tokkotti waan akkana kana naasoo illannoo waan fokkotaadha waan sirraa illee bareedaati miti. Waan silaa inni kun saahiba kee taate illee waa obboleessa kan kee turuu waan akkana irratti haasa'uudhaaf fokkotaadha. Sanumaafuu galatoomii nasihaa hin teetiif.